nama. Eenyu? Seenu. Maneertaa? Manaan jira. Anan. Nagaa? Nagaa. Fayyaa fedhe? Fayyaa. Uma jirta? Maan jira. Maal ayyatu? Maali maali jirtooti? Taatu hin jira. PhD. Maali? Hai, dheengaddi sirra dawwalaan bilbila maaliif waan biraatti irra cufatta? Maali hin jedhu? Waa si gaafannaan. Maal gaafata? Ammallee namni mana kana garsee dhufe gaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu uummata keenya kana addunyaa kana mara irra jiraattu akkam nagaa fayyaan keessan nagayaaf jaalaa kabajaan bakkuma jirtu sin haa ga'u har'aan tana maaliin akka dhufe maaliin akka ittiin durrin sin eegatiin ture amma duras har'aa waa'ee firoota deddeebi'ee nagee beektaa waa'ee firoodhaa dubbachuu fadheetiin akkasitti dhufe uummata keenya firoon isaa fi saamni firoo magaalaa jeequ jiranii dhugumatti. Ijoolleen hargadda deemaa dhufte natti himte. Agartanii jirtan jetti yaadaa fiidoo san guyyaa 2 akkana isa dura. Har'aas deebi'anii firoo waan akkanaa hojjete yaanii akka malee waan jechuu gara suuqeen nama kaasaa. Natti himan uummata keenya firoo jechuu qaamaanis barbaadutti hin jira. Niin dhabe garuu. Har'aan tanaa tarumaatii isin du'aa nu godhaa. Nin dhaqa bira deemeetiin bakka inni jirus dhaqa. Waan naan jiru akka ol goonu galgala irraa kana. Akkas ijoolleen guyyaa meeqa laffaatee na barbaadu akkas waa meeqa irra turte jechuudha. Isaa fi mucaan saahibni isaa hedduu takka girgirii ijoollee kaanii magaalaas akkasumatti ni beektan gaa waan biyya namaa kana keessa jiraa. Waa hedduu jechuun miidhaa karaa kanaan yeroo deddeebi'u nama sodaachisa. Akkasittiin sodaadhanis bas ta akkasiirraan tarkaanfii kanarraan jira jechuun uummata keenya deddeebi'ee dubbachuu gizeen ni dubbadha jee hedduu takka nama dhiba. Maaliif waa'ee uummata keenya kanaa jechuun hedduu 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 kaafneeti harkaanis qaamaanis yaadaanis jechuu akkasitti har'a yeroo uummata keenya waa'ee firooti waan baay'ee jechuu nama eenyu seenu Maneertaa? manaan jira anan Nagaa? Nagaa. Fayyaa fedhe? Fayyaa. Uma jirta? Maan jira maal ayyatu? Maali maali jirtooti? Taatu hin jira. PhD. Maali? Hai, dheengaddi sirra dawwalaan bilbila maaliif waan biraatti irra cufatta? Maali hin jedhu? Waa si gaafannaan. Maal gaafata? Ammallee namni mana kana garsee dhufe gaa. Haa si garsanii kootta bibi kiyya si garsanis garsuu baataniis nagarta bakka marattis nagarta Waan marattis sila irra nagarta. wal marenne maaliif kara biraa kuttisan dhiistee? Marii amma duraa miti jechuun aggaa guyyaati dura dura dawwalteen sitti hime koottuu siin jee guyyaa jimmata haala garuu siin jee bakka itti wal agarru eessa siin jennaan guyyaa san karaan cufa magaalaa rabshaa beekta. Dawwaltee naaf hima qabdi ture haa magaalaa rabshaadha akkanaa karaan cufaadha jettee kan hunda wayinaan ta'e. Abbaa hajaa jala deemu moo? Haajame jala deemu moo? Haajaatti baane jala deemu. Sirra gizaa dawwale akkana jettee baallama qabdee gizaa baallama san maaliif naan dawwalin? Deebitee maal hubatin? Hayyee marhabaa tamaam naan jettee deebiteetiin na gaafachuu qaba kaayee sitti hafteettee. Hayyee dhufte hayyee kiyya ammaan tana sagantaa biraadhaan jira. Akkam akkam akka inni akkaan ta'u fedha ammaan tana. Amma akka itti hojii deemtee bakka inni fi micciiriif turinaan jiran na geessite hin barbaada. Micciir kana dheengadda illee hojjuma oollee turinaa tana hin agarre deebi'ee. Akka Yetti bakka nagaa. inni jiru na geessuun fedha amma. Bakka inni jiru nageessuun fedha. Aywa. Siin geessa. Dura bilbila isaa qabdaa siin kan irra dawwalta. Bilbilaan Kamichir. aboo na jalaa hun kaasuu amma. Hanga duraa takka illee na jalaa kaasee amma nama jalaa hun kaasuu. Rakkinni micciir kun deebi'ee jechuun inni maal ammaas jechuun hin dhaabbanne jechuun naan gallee bar turinaa jechuu malee waa turinaa kan addanaa baasne. Yaani yoo ka arkiteertuu taatellee arkitee moo hin arkinee addanaaf hin baane arkullee ani ooltu. Turinaa agareen hin Turinaa beeku sirriitti hin beekan. jaartii tiyyi taate. Dhageessee jirta. Kanaan si hubachiise jeetiin guyyaa sanillee baallama naaf qabdi bakka kanaa koo naan jettee san booda naaf illee hin deebisne illee. Akka jaartii taate bilas keessa gobbii quban qabuun jechuun cir yeroo duraatiif hojiirra yeroo dheeraa jechuun amma miti amma duraas. Ni jira gaafa silaa Gaafa micciir rabshaa- mana na qabee mana na isin dhuftanii mana na fuutan siif abdii. Siisa hafuune. Ayi ni irraanfatte sanuma. Hay habii kiyya si haa gaafa abdii. Aboo gaafa micaa abdii mana keessatti hidhee micciir ana bira kaayee isin dhuftanii akka akkuma micaa barbaada dhuftanitti anallee achi fuutan. San booda anillee dalagaa harkadhee isin biraa kute. Ammaa yaada dadhabii kiyya. Rakkoon qabu micciir biraan si geessaa. Sababa isin gaafa san micciir barbaadu jirtanitti anilleen isinitti dabalamee isin wajjin jaatii sana baafachuu hin oolu jechuudhaan sirratti dawwale. Si galee? Ee bakka inni galuuf kana hunda isiniif beeka jechuun sirratti dawwalee isin jala maxxanee isin jalaan illee jaartii tana baafadhe jechuudhaaf karaa keessan kana dhufe. Baraan quban qabu ammaan durallee silaa kennaan jette turinaan jaartii tiyyaa osoo naan jette. Ani maal Yeroo dheeraa si dhage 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 na cinaa na cinaa hin fiigineeti. Yeroo dheeraa silaa amma turinaan jaartii kiyyaa naan jette micciiris fayyiseen ture amma dura jechuun hanga biyyaa walolan danda'a walolanii magaalatti walitti dhiifama godheen ture. Turinaallee akkasuma bira dhaqeetiin hojjaasee dhiifama goosisee arraan tana gaa naa lafee nu harkatte. Inshallah jechuun guyyaa sagantaa qabadhu irraa sagantaa biraarraan jira anumatti ol seente malee sa'aatii qabadhu guyyaa biraa Amma qabadhu. amma guyyaa sanis akka malee na gootaan taate sagantaa akkam jeetiin lama deddeebi'ee qabadha. Ammatti amma si bira dhufe si arke waan taateef ammas dalagaaf hin deema waan taateef ammuma si wajjin deemee bira dhaquun fadha malee akkam jechuutu guyyaa biraa gizaa ammas dalagaa wajjin biizii hin ta'a. Qo'imee sagantaa biraarraan jira kaameraa duraan jira asuma dura ture. Egaa uummata keenya waa'ee osoo waa'ee firoora yerooti kunoo mucaan kun yeroo takka lama sadii adda waluu ture. Wal quban qabnu jechuun anis hin deebifne guyyaa silaa baallameef akkas karaan hidhaadha. Har'a gaanumaa mana taa'u jiru natti ol seene waan hin jiru wallaaleetiin firaa akkamatti hojjaasoo eegale. Waa'ee firoorra irraa waa'ee firoorraas nadhee jechuun akka isa firootti deemnaa isarraa yaada baasa. Asumaan nu faana tura uummata keenya. Akkaan jeeti maqaan kiyya maqaan kiyya eenyu naanitu guyyaa san? Maqaan kiyya Ibrahim Abaa. Ibrahim. Ibrahim keenya amma akkaan jee micciir yoo amma turinaan micciir biree raatte karaa salphaadha. Micciirillee Ani silaan fi bakka dhageessiif namaati micciiree shan walitti fayyina amma walitti deemee alhamdulillahi abdiillee walitti fayyanii jiranii akkasuma waa hedduu bu'aa biyya keessa dabre amma dhiise turinaanis akkasumatti guyyaa meeqa bakka isaan jiranitti mana isaan jiranitti dhaqee wajjillee akka uummata keenyaaf ragaa ta'u viidiyoo takka galaksiisan jira. Yoo micciiruma qofa taate amma turinaa yoo jaartee taate akka jaartee taate qabatamaan yoo jechuun isinis jaarsa jette yoo ittis jaartii jette amante biraan si geessa rakkoon qabu. Boru asrii si hojjaa sa'a 10. Naaf mijaawa laakiin wanta kan si maka. Ani amma isaan bira dhaqee jechuudha. Gattaa'ee qalbii takkaan tasgabbaa'ee jechuudha. Haasoo nagayaatiin haasoo'ee dubbadhee yoo ka isiin hin fadhuu ka jettu taates dhiisee deemaa jechuudha. Yoo isiin ka feetu taates fuudhee deemaan. Amma lama sin adda baafachuu fedhan. Yoo ka isiin kan fedhattus mikaa kiyyachumatti ilaala fakkaatee manguddee ammadda jechuudha. Deema dhiisee. Yoo isiin kan hin deeme jechuudha akkasittiin fuudhee deema. Lama kanaaf hin dhufe jechuudha. Egaa uummata keenya gamalmaanuu Ibrahim gaa dhufee jira kun olaanna bira akkuma ilaaltanii gartan kana na bira jira. Har'aanumaa mana taa'u jiru waa'ee firootii fi waa'ee sooressaati kana wal qabeeru jechuu gidduu tana hedduu takka ijoollee sana irra deemte durri akkana kana kana jettee yeroo hedduu na wayaa jirta halkan hunda deemteeti har'aan har takkattis namni takka egaa waan takka siin gaate jechuu waan jira wajjuma qooddachuu qabdaa rakkoo fi balloo ta'us saniif hin gaa har'aan tana waa'ee jechuun soora isaatii fi waa'ee mucaa seerreerraa kunoo Ibraanatti ol seenee jaartii tiyya micciir bireertii naan jedhu jira ilaa amma jechuun yeroo dheeraadha amma jechuun ji'a 2 akkana gahuu hin dhabne amma na fakkaatti gaafa isaa gaafa mucaa mana abdii mucaa abdii jechuun mana micciirii fuunuu isa fuuneti anni jechuun akkasitti hedduu naan galle gaggaafachaa tuma dhufe Arabaa fi Oromoos gaggaafachaa tuma mana keenyatti dhufe na bireera ni gartan na fakkaatti. Ta akkasiiti waa'ee firoottiin deebi'a. Isaa wajjin haasoo eegale jechuu kiyya. Ta akkasitti gaa uummata keenya akkuma laaltanii gartan dhugaan dhugaa waan ta'eef na dubbate amma dura gaafaan turinaa bira dhaqu na dawwalee akkana sitti naa jabee naan jee maal keessa natti hime hajaan laaftuu hin taane haajaa jechuun Akkas waan natti haajamte baruun qabaan jeeni turinaan jaartii janaan jee ture. An dhugaa jechuu akkas tilas natti hin fakkaanne. Har'aanumaa mana natti tolcheen agaru jirtanii. Maaliin waan hin jiru na dhibee amma qaanfadhee numaa mana natti dhufeen hin qaanfadhee kaameraa duraan jiraatee uummata keenya salaamii. Biraan kaameraa na dura ilaala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya nagaa jira jirtu. Gamanumaan gaa kana durrii kana amma durallee waa itti himeetiin ture. Dawwalee jechuun baallama naaf qabee baallama isaan keessatti egaa rabshaa jira biyya keessa. Rabshaa san quba hin qabu. Akka waan innummaan kunuu kalaas yaada biraatiif na dhiisee akkas na fakkaattee wallaahi mana isaa guyyaa meeqa deemee barbaade namaa wajjin jechuu arra deemee mana isaa dhufe. Akkaan dhufeen gizaan ol seenu kunoo isaan mana taa'u jira. Bilbilallee akkaan irratti hin dawwalle bilbila kiyyallee keessaa hin qabu saniif. Har'a gaayyee bira dhufeetiin jira dirqama har'a bakka isaan jiran nageessuu hin barbaadan. Egaa uummata keenya eegaman har'a Ibraahim dhaqu jechuun manatti natti milkaa'ee jira na argatee jira karaa manaatti inshaallah amma isaan dabarte jechuun halkan hoyte jechuun waan makriibaa bu'ateef karaarraas deemu manamaattis dhaqu akkasii sokkuttus galchuu hin dandeenye jechuudha. Sanumaafuu karta kaanis qamaa'eetiin jira. Jechuun firaa mirqaanuu shaashaa taphachuu jechuudha. Kanaa wanni reeru ammallee waa'ee firoo jechuun firoo fi sooressaa dhaabsuudha jechuun wanna isaanii ibiddi isaan qabsanii magaalaa keessaan deeman kana dhaamsuuf tattaaffii godhu jira. Seeratti Ibraahim harkadhee wajjuu dabalamnee waa'ee isaa dubbannee jirra. Asuma irratti akka ragaa isaa ta'u isatti hima. Boru waadaa si seenee iyyuu kiyya sa'a 10 booda. Boru asrii moo? Boru asrii sa'aa 9 irraa ilaa hanga sa'a. Amma amma yoo yaane deemuu hin dandeenyu amma. Amma karta kanas hojii qaba karta kanas kaameraa duraan jira. Hojii laal dirsa mana kana keessaa kana ofirraa ol qixxeessee akkas waan ta'eef hojii deemuu danda'u boru sa'a 10. Amma meeqa? Egaa boru gizaan inni sirra dawwalu yawwaana Amma sa'a meeqa? Na jalaa kaase. Amma sa'a takkaaf yaana boru sa'a 10. Asittiin si argachuu danda'a moo bilbila ittiin dawwalee si argachuu danda'a? Ilaa mana yoon asirra jiraadhe bakka hojiitti deemu hojii biraan As qabaatan. dhufeeti yoon asii si dhabe sirra dawwala. Tamaam. As kottu ulaan kee qulfii alaa yoo ta'e dhadha'i laali sa'a dhabdutti Sirratti hin dawwalu. Narra dawwali. Osoo if laffaatee baasa kafaltee sin dhufne duratti narra dawwalte suma ta'a. Ee rakkoon qabu akkasitti sirra dawwalee hubadhee dhufa. Akkasii Ibrahim keenya rakkoon qabu turinaan jaartee eega taate siif galchina akka obboleessaatti si wajjin jira ammallee miccir sirraa jira micciira dawwaleetiin gaafadhee dina hojii dubbannee wal sirreessine jechuudha. Yoo micciira afaan amaana dubbates sossobee isa lafa qabee irraan tana kara kee nin deebisa biyya kiyya. Inshallah nagaan naa turetis uummata keenyaas ni gartan gaa uummata keenya sagantaa sagantaa goolabbii irra geetiin jira. Achuma warri chaanala keenya taatan subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa isin ijaa uummata keenya. Akkasuma akka itti na laaltanii miti akka itti yaaddaniis miti warreen gaafan toltu hojjedhu jechuudha. Harkaan haadha numeera toltu ji'an jechuu baditti illee hin seenne gaafaan gamoo lamaanitti araara buusuu deemu gantottanii irra guddaan na arrabsu turtanii rakkoon qabuu san jechuu anuma barsuudha malee akkasi warri waa'ee gaarii waan akkas hamaalee naa bal naa jechuu keessaan natti himaa turtan gubbaanis akkas naa dawwalaa kaanis karaa piroofaayila kiyyaatiin dhuftanii galatoomaa namuu yaada isiniif fakkaate naan jecha naan jechaa turtan jechuu kiyyaa. Anis hangumaan beekurraa hangumaan danda'urraa waan kana tattaaffii godhu jira malee waan biraatii miti. Sanumaafuu uummata keenya sagantaan viidiyoo kanatti aanu waa'ee firoo kaddoo ta'e waa'ee sooressaa yoo ta'e malee waan biraatiin qabadhee isin hin dhiyaadhu. Akkasuma dhimmoota tokko tokko kan jiru ammaas kan ergaan isaanii hedduu takka karaa bilbilaatiin garaa keessaatiin naa barreessu turanii waa'ee raajuutii fi waa'ee eenyu naan jedhanii akkas isaan biratti tattaaffii godha. Achi booda irraa gaafa ibidda kana magaalaa kana keessa dhaamsine qophii babbareedu isin qabannee dhufna. Uummata keenya achuma warri chaanaa keenya taatan gattuqaa subscribe, like, share godhuun dagatinaa isiniin ja'a. Baay'ee nagaa naa tura.